Akkaataa bilbila tokkicha irratti WhatsAppii lama, Messengerii lama, Facebookii lama, Imo lama, aappii bilbila keessan irraa qabdan keessaa aappii lama lama gootanii fayyadamuu barbaadan, akkaataa karaa salphaa ta'een lama lama yookiin sadi sadii gootanii fayyadamuu dandeessan isin barsiisa. Egaa daawwattoon kiyya, waan kana akka baay'een argee itti fayyadamu, viidiyoo kan like, share gochuun jalqabaan afaa turan hordofaa. Aappii tokko bilbila keessan irratti buufachuu isin barbaachisa. Aappii kanaas buufachuudhaaf as Google Chrome keessa keessatti galtanii, achi booda bakka searchii kana tura tokkoof click ni gootu. Achi booda bakka searchii kanarratti Michuu Jobs jettanii barreessanii, Michuu Jobs. Achi booda Michuu Jobs kan jalarraa sanii baasirra tura tokkoof click ni gootu. Ammallee asirratti michuujobs.com hojii warra tura tokkoof click ni gootu. Achi booda haala kanaan sitti fitaa tolota ikoon searchii irratti tura tokkoof click ni gootu. Bakka searchii kanarratti qubee gaa kaa faa barreessan, achi booda searchii fuuldura kanatti click gootu, searchii goosiftu. Achi booda ammallee haala kanaan suuraa kan fitaa, suuraa kanatti tura tokkoof click ni gootu. Achi booda aappicha buufachuudhaaf suuraa lusaa gad deemtu, lusaa deemtu manumaati. Achi booda dhumarratti qalama diimaadhaan kan barraa'e aappii as tuqaa buufadhaa akka jalatti download kan turti, download tan tuttaniiti aappii kana bilbila keessatti gad buufatanii. Hayyee daawwatan kiyya, aappii gad buufatanii gargaltanii, aappiin kana haala kanaan isin banama jechuudha. Fakkii dha'uu kanarratti add kan jedhu tura tokkoof click ni gootu. Achi booda haala kanaan appilikeeshinoota isin bilbila irra qabdan hunda isiniif tarreessa jechuudha. Fakkeenyaaf WhatsAppii lama godhachuu barbaadan jechuudha. Fuulduratti add kan jettu jirti, irra tura tokkoof click ni gootu. Achi booda kun haala kanaan add isiniif ta'a jechuudha. Achi booda haala kanaan WhatsAppicha asitti dhufa jechuudha. Yoo amma irratti dhoonne jechuudha. Kun amma haala kanaan karaa salphaa ta'een lakkoofsa biroo daa'uu qabaanne jechuudha. Salphumatti banachuu dandeenya jechuudha isinii galee. Haala kanaan karaa salphaa ta'een bifuma wal fakkaata. Aappii lama lama gootanii fayyadamuu barbaadan, Facebookaas ta'ee, Messengeraas ta'ee, Telegramaas ta'ee, Imoos ta'ee jechuudha. Hunda lama lama gootanii fakkii add tan tuquudhaan fayyadamuu dandeessan jechuudha.